kanuman jankamna afanu makenya katane bisna afanu to akam jirtu do fata qobe yakadan video ko yero dar beret chapte lama fa ajal qabetani ntre the complex number system kanjedu har ammo me yokan mo video kan ratimo conjugate of a complex number kanjedu waltina dallo conjugate of a complex number gafajenu conjugate of a complex number gafajenu it is denoted by for example the complex number into ko z t that in yonu kenne mejechala x plus y y that in jechala conjugating of complex number z din kuniga maritin bakaba z bari da jechula z din complex number yonu kenne meyote z bar gafagonu moychula z bar gafagonu complex number conjugate of the complex number icha kanoti argan yechuda salbar matika complex of conjugate of a complex number yechu migayu imaginary part insa yo negative ature positive gochuda yo positive ature mo negative gochuda salbar matima mani negative ati ba isu yechuda imaginary part ko fara asarat kanoti itin ba isu yechuda salvar matika complex of a conjugate of a complex number gafajenu yenna yero complex number is nu kenna mesana gafa reflect gonu on the x axis irat chula x axis irat gafa reflect gonu mallu kenna conjugate of the complex number nu kenna chula let's say z din kenya chada for example 4 plus 3i lokan bisakanatin nu kenna meyote konefe kun garagaru main kabu 4 plus i3 bisakanatin yo berresine ta bisakanatin yo nu kenname conjugate of the complex number z diga khabar banno chala malgon anjede imaginary part isa negative fatin bai suda ama positive atro ante negative fatin da bai sunu 4 minus i3 ta ajechula i3 ta ajechula ni kam brani z din kenya for example 4 minus I 3 yote mo chala z is equals to I minus 3 yote mo chala z bar ga fa jennu ga yo kan mo conjugate number ikenya ga fa barbanu asirati minus 3 ante da minus ya tinga fa basnu plus ita chala 4 plus I 3 ta ajju chala maltu conjugate of the complex number ikenya chala asirati ga ensin behu kabdani property of conjugate kanti jenu jala property conjugate in tokko property akami qaba jechuula inni jal qaba yo complex number tokko si alama conjugate conjugate yo gone jechaala isuma jal qaba arganna fakkenya fi let's say z is equals to x minus plus i y that it nu kenna ma hajenuti gafa conjugate gone malta z bar is equals to x minus i y ta malif imaginary part isa matin bias na jene negative part in bias na gafa double bar gonu gamma isa kana mal gona chala conjugate gona yechu da mam is equals to x plus i y kanafu in z di da fi double bar in mal chala wal kitada yechu da ni kan bram mala complex number yunu kenne me fi conjugate isa yo walti idane 2 times the real number of the complex number in kanenu kenu jechuda kana jechuni z wani da fi conjugate isa yo walti idane jechuda geteta 2 times real part of z dida kanenu kenu jechuda 2 times real part of z dida let's say z di kenya kanada hay noti x plus i y yechala gafa conjugate isa barbanu x minus i y ta antira gafa olti danu x plus x 2x then i y minus i y 0 ta antira is equals to 2 times real part of z di anera asiratti real part of z di ni z equals to mega da x ida kanafu 2 times real part of x ida yachu 2x is equals to 2x ida 1 ida yachu da inni kan brani ga fo da rahis num mocha da complex number ken ne meto korati ga fa conjugate of the given complex number sene ga fa rus nocha da 2 times the imaginary part ida kanoti argan no yachu da
sakanas prove gochuu dandeessu kan biraani isaan kun operation isaanii gaafa laallu jechuudha. Complex number jechuudha otoo conjugate hin godhiini yookaan immoo kophaa isaaniitti jechuudha yoo conjugate goone walitti idaanes yookaan immoo erga walitti idaane yookaan immoo erga irratti operationii gaggeessine booda jechuudha. Yoo conjugate goones yookaan immoo otoo conjugate godhiini yoo irratti operation of complex number irratti gaggeessine booda conjugate goones wal qixa dhufa jechuudha. Asirratti maal jedhaa Z1 plus Z2 before otoo conjugate hin godhin jira jechuudha yoo walitti idaane. Walitti idaane kaan immoo conjugate yoo goone eenyu faana wal qixa dha. Tokko tokko isaanii conjugate erga goone booda yoo walitti idaane faana wal qixa dha jedha. Akkasuma immoo subtractionii keessatti illee akkuma kanaa jechuudha. Akkasuma immoo multiplicationii keessatti akkasuma immoo divisionii keessatti illee jechuudha. Inna proportiito isaan kaa sirriitti maal gochuu qabdu beekuun isin irra jiraate jechuudha. Mi'as keessaatii diirra kan jiru kana proof goone alallu. Diirra kan jiru maal jedha Z1 plus Z2 otoo conjugate hin godhin jechaa dha yoo walitti idaane eenyu faana wal qixa dha nuun jedha Z1 conjugate plus Z2 conjugate. Erga conjugate goone immoo yoo walitti idaane faana wal qixa dha nuun jedhe. Let's say Z1 in keenya is equals to A plus IB dha haa jennuuti and Z2 is equals to C plus ID dha haa jennuuti. Kun lamaan gaafa walitti idaamu operation on complex number keessatti gaafa addition isaa ilaallu jechuudha A plus C plus I into B plus D dha gaafa walitti idaanu jechuudha. Sana booda isa kana maal goona conjugate goona jechuudha isa jalqabaarratti is equals to inni kun immoo maal jedha jalqaba conjugate goona tokko tokko isaan jechuudha Z1 conjugate jechuun A minus IB dha and Z2 conjugate jechuun immoo is equals to C minus ID dha. Sana booda erga conjugate goone booda walitti idaa jechuudha A minus IB plus C minus ID ta'a jechuudha. Kana gaafa conjugate goonu maal ta'a A plus C minus I into B plus D dha. Is equals to inni kun immoo gaafa callisnee walitti idaanu A plus C minus I into B plus D ta'a jechuudha. Sanaafu maalirree wal qixa dha jechuudha. Isa kana sirriitti laaluudha sinirra jiraata maaliif qormaata keessa irratti yeroo baay'ee kan bahu gaaffilee akkasiti jechuudha. Tole inni kan biraan kan viidiyoo kanarratti waliin ilaallu moodulas yookaan immoo noorbis of kompileks nambar kan jedhudha. Moodulas yookaan immoo kompileks nambar gaafa jennu maagnitiyuud of kompileks nambar jechuudha salphaarumatti. Gaafa wanti nuti let's say complex number is given by Z equals to X plus IY dhaatiin kennameeti jira haa jennuuti bifa kanaatiin jechaadha. Moodulas gaafa jennuugaa bifa kanaatiinidha kan inni bakka bu'u jechuudha. Absolute value of Z equals to square root of tokko tokko isaanii square goona jechuudha. Imaginary parties square goona ida'u real parties square goona jechuudha. Real parties square plus imaginary part square jechuudha. Asirratti gaafa imaginary part square goonu ayin itti hin dabalamu jechuudha. Akkuma egaa maal jedhama jechaadha modulus of the complex number jechuudha. Modulus of complex number keenya argachuudhaaf maal goona real part square plus the imaginary part square gooneeti arganna jechuudha. Yeroo kamiyyuu maaltaa moodulasiini nennegaatiif intiyyariidha yookaan immoo nennegaatiif riyaal lambariidha ta'uu danda'a. Nennegaatiif riyaal lambariidha. Salphaadhumatti egaa viidiyoo koo yeroo darbe irratti maal isiniin jedhatan ture kompileksi nambariin maalanneerra it is a two dimensional number system dha isiniin jedha two dimensional number system dha. Kanaaf ba modulus gaafa jennu gaa the distance between the origin to the point itti kan jirudha jechuudha. Point the origin irraa kaasee haga point nuu kenname sanaatti distance jirudha jechuudha. As keessatti kan isin beekuu qabdan jechaadha akkuma kan conjugate irratti ilaalle jechuudha property of
property of modulus kan jedhu kana sirriitti beekuun isinirra jiraata jechuudha. Properties of modulus inni jalqabaa maadha? Magnitude or normis of z is equal to normis of the conjugate z dida. Conjugate goneesi yookaan moto conjugate hin goneesi yoo normiisaa yookaan modulisaa barbaanne jechuudha. Maadha walqixadha inni kan biraan maadha? Modulus of z square gaafa goonu jechaadha. Modulus of z square ni qixxeeta modulus of z times modulus of no asirratti dhiifama. Gaafa modulus of z gaafa square goonu jechaadha. Dhiga modulus barbaanne booda gaafa square goonu eenyu faana walqixadha? Z times z conjugate faana walqixadha jedha. Walqixadha jechuudha. Inna asa proof gochuun sabada wanta agarsiisu barbaachisu natti hin fakkaanne. Inni kan biraani complex number lama yoo nuu kenname jechaadha. Complex number lama san nuu kenname modulus isaa barbaadi yoo nuu jedhe fakkeenyaafi baay'isu isaanii yoo ta'e jechaadha. Jalqaba walitti baay'isne modulus isaanii barbaadu dandeenya. It is the same as modulus tokko tokko isaanii barbaanne yoo walitti baay'isne faana inni faana maadha walqixadha jechaadha. Asirratti maal jedha? Z1 times z2 sana booda modulus isaa yoo barbaanne qixxeetaa eenyu faana walqixadha? Modulus of z1 barbaanne akkasumas modulus of z2 barbaanne yoo walitti baay'isne faana walqixadha jechuudha. Division irratti illee seerri kun maadha ni hojjeta jechuudha. Sila kan property of conjugate irratti jechuudha. Operation arfan isaarratti hin hojjetaan irra maal keessatti conjugate keessatti jechaadha. Property of modulus keessatti garuu seerri inni kun jechaadha. Multiplicationidhaa fi division keessatti malee addishinidhaa fi sabtraakshin keessatti hin hojjetu jechuudha. Addishin keessatti maalidha? Jalqaba walitti daane kaane yoo modulus isaa barbaanne it is less than or equals to tokko tokko modulus isaanii barbaanne isa walitti daanu gadidha jechuudha. Sabtraakshinii keessatti immoo walirraa hir'isnee modulus isaanii yoo barbaanne inni irra guddaa eenyu ta'a? Modulus isaanii tokko tokko isaanii barbaanne yeroo walirraa hir'isnudha jechuudha. Kanaafuu isa kana sirriitti qabachuun isinirra jiraata. Video koo itti aanu irratti additive and multiplicative inverse kan jedhudhaa fi akkasumallee exercise 2-3 irratti gaaffilee jiran tokko tokko qabadhitan isiniif dhiyaadha. Subscribe, share gochuu hin dagatina. Nagaa ta'a.